madaa'uu isaatiin fayyineerra. Al tokko jedhani intalatu baay'ee bareedde, baay'ee miidhagde, baay'ee bareeddeetu namoonni fuudhaaf gaafa ishee gaafatan garuu immoo rakkina tokko jira. Haati ishee fuulli ishee madaadha, mataan ishee madaadha, gubataadha, baay'ee fokkistuudha. Mucaan kun haadha ishee kanaan gaafa guddattu gadi baatee namootaan haadha koomin isheen. Isheen koo haadha koomin na guddiste malee jetti. Dubbii keessa haati ishee dhageesse. Erga haati ishee dhageessee akkasitti guyyaa tokko amma gaa guddatteettaa dhoksaa tokkoon sitti maatte. Fuula koo laali, mataa koo laali isa gubataa jette. Waa'ee kanaa na gaafatteen beektu ani garuu har'a sitti himaatte. Bara ijoollummaa kee yeroo ati araasii xinnoo turte guyyaa tokko mana si ciibseetan gara gabaa dhaqeette. Gabaa nagadadhee gaafan deebi'u namoonni iyyuu mandara keessaa uuu jedhu aarri gara samiitti ol ka'a. Gaafa kana itti dhiyaachaa gaafan dhufu manni gubataa jiru mana keenya tureette. Mana gubataa jiru kanatti siqee gaafan ilaalu mana keenya waan ta'eef waanan bitee dhufe lafatti gate, lafatti darbadhee fiigee dhaqeetan. Utuu namni na qabu hin duutatu naan jedhu, hin gubatatu naan jedhu, yoon du'es nan du'a, yoon gubadhes nan gubadha jedheetan mana gubataa jiru keessa seenee iddoo ati ciisu sana abiddi waan hin geenyeef dhaqee kaasuu kootti si hammadhe. Abiddi sun mataa kootti qabatee fuula koorraa utuu boba'uu bobaa koo jala si kaayetan abidda kee asii baafadhe. Gaafa sana fuulli koo gubate, gaafa sana mataan koo gubate, gaafa sana bifni koo bade, gaafa sana akkas ta'e jette. Dhoksaan bareedina keetii gubachuu koo keessa jira jette. Dhoksaan bareedina keetii gaafa sana abidda lixuu koo keessa jira. Abidda lixeen si oolche. Fokkiseen si bareeche. Gubadheen si miidhagseette. Yesuus Kiristoos ofii isaatii du'atti of laatee du'a si oolche. Dhiphinatti of laatee dhiphina si oolche. Madaa'ee madaa si oolche. Mee akkaataa Yesuus ittiin si madaa'e shanan sitti. Yesuus Kiristoos karaa shaniin dhiiga sii dhangalaase. Karaa shaniin si madaa'eera. Madaa'uu isaatiin fayyiteetta. Akkuma Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsi 5 jedhu madaa'uu isaatiin fayyine akka jedhu madaa'uu isaatiin fayyineerra. Yesuus Kiristoos karaa 5 dhiiga sii dhangalaase. Tokkoffaa dhiiga dafqaa innee waamna. Dhiigi dafqaa gaafa qabamuudhaaf jedhu Geetesamaanee iddoo jedhamutti gaafa kadhate Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 44 Yesuus Kiristoos gaafa sanaa utuu kadhatu muddama isaa keessatti itti cimee utuu kadhatu fannoon fuuldura isaa jira utuu kadhatu gooftaan Yesuus dafqi isaa akka coccooba dhiigaa lafatti dhangala'aa ture jedha. Akka coccooba dhiigaa. Dafqi isaa akka dhiigaatti keessaa rooba turedha. Argitee Addaam dafqee buddeen lafarraa nu nyaachise. Yesuus Kiristoos dafqee biddeen waaqarraa nu nyaachise. Dafqa dhiigaatiin lafa dhiigaan mancaate, lafa dafqaan mancaate kana dafqee dafqa isaatiin nurraa shaareera. Anaafati tola buddeen waaqarraa nyaanna. Haaleluyyaa. Lammaffaa Yesuus Kiristoos karaa inni dhiiga sii dhangalaase yeroo reebamedha. Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 1 Philaaxoos reebsise. Yihuudoonis reebsataniiru. Si'a 2 reebameera. Naqa tokko yeroo reebamu si'a 40 reebama. Ammas naqa tokko yeroo reebamu si'a 40 reebama jechuudha. Keessadii boqonnaa 25 lakkoofsa 3 namni yakka hojjetedha akka aadaa Yihuudootaatti 40 haa garafamu jedha. Naqa tokko si'a 40 garafama jechuudha. Naqa 2 si'a 40 garafama jechuudha. Alangaan Yesuusiin garafe sun alangaa qeensaa durree jedhama. Alangaa roobii ta'ee fiixeensaa sibiila qaba. Sibiilli sun iddoo 9dha. Mataa 9 qaba. Takkaa yeroo garafamu iddoo 9 madaa jechuudha. Si'a 40 yeroo irra buusan iddoo 360
bocca godhee foonsaa fudhatee kaachuudha. Walumaa galatti si'a 720 akka kanatti garafaniiru. Madaan Yesuus caalaa biyya lafaarra madaan hin jiru. Baay'ee kan madaa Yesuus caalaa hin jiru. Dhagni isaa bixiqxe jedhee amma ciccite dhiigi isaa lafa dhangala'utti Yesuus Kiristoos si madaa'eera. Madaa isaatiin fayyiteetta. Karaa biraa Yesuus kan dhiiga dhangalaase dhiiga gonfoo qoraattiidha. Dhiiga gonfoo qoraatti. Yesuus Kiristoos akka mootota lafarraa gonfoo warqee mataatti hin kaawwanne. Mootii Yihuudootaati. Mootii Waaqaaf lafaati. Isaaf kan hojjetame biyyi lafaa Yesuusiif gonfoo isheen qopheessite gonfoo qoraattiidha. Qoraattii dhedheeraa fidanii gonfoo xaxanii akka gonfoo hojjetaniitu mataa Yesuus irra kaanii jedha Maatewos 27:27 irraa. Mataa Yesuus irra kaaniidha. Itti qoosaniidha. Ulee harka isaatti kennanii ulicha immoo harkaa fuudhanii mataa isaa keessa gadi reebu turaniidha. Mataa isaa keessa gadi reebu jechuun utuu qoraattiin mataarra jiru mataa keessa gadi dha'u. Qoraattichi mataa Yesuus keessa badee jechuudha. Mataa isaatti gadi dhume jechuudha. Yeroo kana dhiigni isaa mataa isaa keessaa gara fuula isaarratti dhangala'aa ture. Mataan kee akka fayyaa ta'u mataa Yesuus waraanameera. Mataan kee akka nagaa ta'u mataan Yesuus Kiristoos keessaa dhiigi danfeera. Madaa'uu isaatiin mataan kee fayyeera. Gammadii namna dhaggeeffattu madaa'uu isaatiin fayyiteetta. Afuraffaa irratti Yesuus Kiristoos dhiiga ni nu dhangalaase. Afuraffaa irratti dhiiga mismaaraa yookaan dhiiga sibiilaati. Yohaannis boqonnaa 20. Yohaannis boqonnaa 20:35 irratti Toomaas akkas jedhe. Iddoo cinaachi isaa urate, iddoo harkaan miilli isaa urate yoon arge malee hin amanu ani jedhe. Gooftaan Yesuus yaa Toomaas fiidimee harka kee jedhee cinaacha isaa keessa kaa'ee harka isaatti agarsiise jedha. Harki Yesuus gaafa fannifamee harki isaaf lamaan miilli isaa lamaan akka nama mukaaf muka walitti waqaruu sibiila guddaadhaan miilla Yesuus harka isaa sibiila keessaa baasanii mukatti waqaran jechuudha. Mukatti cinqaarsan jechuudha. Cubbuu koo baatee yakka koo baatee gaafa ol ba'e sana dhaqee fannoo irratti gaafa rarra'e harka isaa keessaa miilla isaa keessaa dhiigni akka bishaanii utuu dhangala'u fannifame jechuudha. Harki kee akka fayyaa ta'u miilli kee akka fayyaa ta'ee adeemu har'a kan godhe madaa'u Yesuus dhiigu Yesuusidha. Yesuus si fannifame. Yesuus si dhiigeera. Dhiiga isaatiin fayyiteetta. Madaa'u isaatiin fayyiteetta. Yaa nama na dhaggeeffattu madaa'u Yesuus si fayyiseera. Madaa'uun Yesuus si fayyiseera. Inni dhuma Yesuus Kiristoos karaa kamsii dhiiga si dhangalaase? Karaa dhiiga cinaachaati. Akka Yesuus keessaa lubbuun ba'e mirkaneeffachuudhaaf loltuun Roomaa tokko fiigee dhaqee jedha. Fiigee dhaqee eeboo guddaa tokko fudhatee cinaacha Yesuus keessa baasee jedha. Cinaacha Yesuus keessa gaafa waraanu dhiigaaf bishaan keessaa dhangala'aniidha. Dhiigaaf bishaantu keessaa dhangala'e. Cinaacha Yesuus keessaa, cinaacha Addaam keessaa ishee inni jaallatu waantu ba'eef. Cinaacha Yesuus keessaa anaaf si warra ni jaallatutu ba'eef waraaname. Addaam rafee cinaacha isaa keessaa baase. Yesuus garuu waraanamee cinaacha isaa keessaa yaane. Onnee irraa si jaallata Yesuus. Garaa irraa si jaallata Yesuus. Siif jedhee dhiiga dhangalaaseera. Abbaa isaatti gaafa inni iyyatu Eeloohee Eeloohee lamaa sabaqtanii gaafa inni jedhu yaa abbaa maaliif na dhiifta gaafa inni jedhee waatu. Gaafa sana Waaqayyo abbaan Yesuusitti garaa jabaate. Yesuusitti garaa jabaate. Sababiinsaa anaaf si warra dukkana keessa jiru, anaaf si warra du'a keessa jiru arge. Yesuus irraa galagalee abbaan nu arge. Yesuusitti utuu garaan jabaanne ta'ee fayyuu hin dandeenyu ture. Abbaan ilmatti gaafa sana garaa jabaate. Abbaan ana fayyisuuf, abbaan si fayyisuudhaaf Yesuusitti garaa jabaate. Madaa'uu Yesuusiin fayyiteetta. Madaa'uu Yesuusiin shiikamteetta. Madaa'uu Yesuusiin bilisa baateetta. Arraa qabee qabaan sirra hin jiru. Arraa qabee du'i sirra hin jiru. Arraa qabee firdii jedhan jirtu. Ati madaa Yesuusiin fayyiteetta. Ati madaa'uu Yesuusiin hiikamteetta. Siifatoo maqaa Yesuusiin. Siifatoo maqaa Yesuusiin. Arraa kaasii bilisa ba'i. Arraa kaasii du'a harkaa ba'i. Arraa kaasii seexana harkaa ba'i.